Maal gosa sarara fiditi qoy. Fidiyoo fidiyoo sun. Dawaa sun fidiyoo. Fidiyoo sun. Fidiyoo sun. Obasi. Summii tana bitaa haa duutu. Irra guutu kanaas haa duutu yoo taate illee gartee miti. Yoo itti ganaa agartee miti. Lubbuu isii baate illee agartee miti. Si agartee. Usmaan sirrii sanii dachee shorroon sana alaatti. Wannummaa mana kana qabdu maatu irratti. Gubbaa koo qabi. Hin qabu sun jee. Mootummaa wanni wajjinaan nuyi dhokoo Hin qabi. qabu. Qaba, gubbaa. Ani hin qabu sun jee. Hin taa'ee ta'e kirbisu godhe. Koo qabi haa. Samiira addunyaa irraa si galchinaa sin jedhan dura baafne. Guyyuu mana kana dhufu jirtii miti. Arra caal jennee satteenyee agartee miti. Dawaa sana agartee miti. Rabbi maal nu hafitu? Waa'ee nan ishii godhu ta'a Isuma rabbi nu hafitu. An arra booda yoo isiin mee matumaa wal qabattee wal taate isiin ta'a akkanatti dhabamna godhuuf karoora qabdii miti. Dheengadda kiyyaa mujjirma sana mana kana fidee kana godhee miti. Wooma itti kiyyaa sabtitti deema summii isii obaasee addunyaa irraa isiin galchine. Ayi namaa miti. Akkan jedhan isin godhaa askaree askareetti bitan askaree Akkama qabi waan kana. Feetiin mee bishaan bitee dhufan. Hin jabeessaa jennu. Dukkana nagee dhufaa. Akkuma isin ganaan maa hin jiraanne akkasiin harkaa ta'uun goona. Haa eenyu? Eenyu abbaa manaatu taate eenyu jetta asii mataa raaftee. Abbaa manaati. Quba ija si darba wallah. Ati abbaa manaati? Si abbaa manaati re? Haa? Si abbaa manaati. Abbaa manummaa Hai dhabdee. wayi mana kanarraa dubbii Abbaa godhee manummaa oolaa qophee si jallisa. abbaa manummaa dhabdee jirta maal maaltu si fide maal? Eenyu abbaa manummaa dhabe? Ati maaltu si fide maal? Si fide mana kiyyaa finnu maal si fide amma akkanuma naasayinaa si martinu. Ani afaan walitti qadaadalaal dubbii walitti gataaqin. Hai bayi ammasi. Baga rabbi si fide wayyeera. Baga rabbi si fide. Baga rabbi mana kiyya maal mana kiyyarraa eessa dhaqa? Bayee toban deema malee bar deemeen fagaadhu bara. Akkasin na beeka. Nu si fageessa. Nama geessitani? Ee si fageessine. Akkam gootee nama geessite? Ni waliin ilaalla kun akkasi nu si fageessin. Teenyatu waliin ilaalla. Wannan jaman guddooma loon afaan arraabee jette Oromoo gisee mana. Harkaatumatti gootu kanaa mee Samiira. Harkaatumatti gootu kanaa. Faamis akkas goote takka jii. Harkaata haga ga'ee godhe laala haga ga'ee haga naa haga ga'ee godhe mana harkaata. Maal addatti garoote? Maal adda qofaaf tacaree. Boo Haa? maal si godhan tun? Maal asii gooti ka deemu ka taa'u maal asii gooti Maal si fide dheengadda mana kana Baga si dhufee baga dhufee maal Awwa, inni mana akkamitti kiyya Mee irraa. maal qabdayyee mana kana Akkuma keessaa? jinni ta'uu danda'e. Waraqaa ta'e cina taatu mee maal si qabdayyee? Ati waraquma beekte ati. Awwaraa puugaa waraqaa fi jinni maal jechuudha qo'eeti? Boo irratti baga rabbi fidee biyyisuma. Baga rabbi fide maal na gootan si? Waan si godhe. Ayyee mee maal si qabda? Maal si godhaa miti hermaan tana? Waraqaa ta'e ciree miti maal si qabdayyee? Mee maal si qabda? Wamira lafa qabdu bichaa mee dubbadhu mee? Haga ati mana kana jirtu ani mana kana nan qabdu laallatti tana beeki. Yoo magaalaa kana gadhiiftee asirra baate malee akkasii hime bara. Magaalaa sitti gadhiisan? Ee gadhiiftee jaalattii. Ati maali mootummaadha? Mootummaadha. Ee yoo naan irra magaalaa si gadi hin dhiisifne ani ati na gadhiisuuf karaa qabdaa miti yoo naan si gadi hin dhiisifne. Si gana dhiirri. Yoo kee gurbaan Yoo lubbuun jiraate. gurbaan eegata fiddi sana kami? Yoo lubbuun Maal jiraate. eegata fidde? Ee. Dhiira caalu fide ree dhiira caalu. Inumaa nama mujrima koofiyaa itti keesseeti mana kiyya fiddeeti. Dhiira caalu fide. Dhiira caaluu miti mootummaa biyya kanaa ta'uti. Garuu mee sumaan laalee gurba bilbilaan gurba. Si amma. Bilbili. Ee kophaa maal fidee arra fidee maal fidee? Arra fidee Ee maal? kan dhiirummaatiin maaf fidee nuti lafan? Baranaa isin barbaadu jiru wal jala nu kuchiisa barra. Gurbaa yaamtu malee ati wal jala baatu. Walirra dhufuun keenya na olla. Bilbiliyaan mi'a hordofuu maatu fidee? Bilbiliyaan. Ee yaa bilbiliyaan. Bilbilee yaam. Dhiira caaltuu miti bilbiliyaan. Bilbilee. Yoo kaan immoo lubbuun tee si baate. Amma hime Eenyu lubbuu Arra baasa? anaan lubbuu si baasa irra. Akkam goote? Yoo ani lubbuu si hin baafne ani gara Akkam goote na ba'a? Ati mana kanaa goota addunyaa irra nama jiraattu si. Laa. Dunyaa kanarra. Amma gurbaa bilbiliyaan. Dunyaa isin qaba. Gurbaa bilbiliyaan. Yeroon arde jedhe. Duniyaa gama keetii garuu Si garsiisa. hanga ati mana kan dhuftutti nuu qaba duniyaa. Eenyu qaba? Hanga nuti ati mana kan dhuftutti nuu qaba garuu. Hagaan mana kana dhufu. Hanga ati mana kan dhuftu. Amma waa takka. Yoo mana kan raafti malee. Mana kana raafti. Yoo mana kan raafti. Inni nafu abadan abadan. Inni nafu anis mana kana. Yoo ati nan bisiifne haa. Akkam gootee nan bisin? Waliin garaataa kaa. Ha? Waliin garaataa. Yaa boo kabajaa itti godha laal. Kabajaa kabajaa fuchuu abbaa ofirratti kabaja. Alaantii gaddee fadhu alaantii waa takka. Wallaa qoffee. Alaantii waa takka siin gootu alaantii waa takka siin gootu gaddee fadhu. Harkaan itti hin qabina. Harkaan itti hin qabin. Harkaan itti hin qabina. Harkaan kana kan godhee harkaan kee kana cabeetiin addaan si cabsaan. Harree ifaan cabuu deemtaa warra. Maal na cabsitaa warra. An takkaa laal cabsuu malee cabee hin beeku beeku. Tolfattee hin jirre. Rabbi si. Cabsuu malee cabee hin beeku. Alhamdulillah. Kabajaa fi godhamu. Mana kana maa dhufte? Faami mana kana maa dhufte jedhe. Ta imaana jedhanii san mana kana maa dhufte? Maal mana kana maa dhufte? Mana namaa mana namaa sa'a. Mana namaati? Eh? Manni namaa Akka gootee san ta'ee beekta haruun bawan. Akkam godhe? Yoo akka nu godhin gamta nu gootee isa dabale. Bar humaa sammuu teessan tana washwasha malee Isa wanti isin biraan- godhatan isa biraan dabartee- Laali isin duraan uummata summa amanu summa kafaru. Moo kan deemu mana kana. Isa biraan dabartee tun mucaa Dhagee mana kana. faamuu akka taane Si bira gootee. gidaa fedhi. Hin deemu. Osoo wanni beekte dhufte hin deemu. Amma osoo ammoo dhiigni kee dhiiga saree hin taane bikkaan kee deemu. Dhiiguma saree san godhaa. Dhiiga saree sun taane. Yoo nama dur saree takkaa deebiftee beekte ariifo saree na deebisi. Ati mana kee barbaaddu. Boqa gaantan. Maali Kee wanti? deemu. Mana kee barbaaddu mati. Si bira. Dhiiga saree. Yoo ati dhiiga saree hin taane na laaltaati amma kee mana kana deemu. Dhiiga saree. Dhiiga sareedha. Saree wayii gumaa qabdi. Yoo mana kana keessa dhiiga saree ta'uu barbaadde mana kee deemu. Yoo isi ana Yaa takkitti Samiira, si dhiiga bira jira fedhiin. yaa Arifo yoo ati ana takkitti dhiiga saree gootu kasi duuba jiru Arifo. sillee waliin dhiiga Ani saree. dhiiga saree si godheetiin agartee miti. Dhiiga saree Yoon kan biyya fadhuu achi booda dhiiga sareetii miti dhiiga bashuu naa godhaniin. Dhiiga bashoo bashoon dhiiga Hawa qaba. kan naga miila kana miila harka nuti namni jira. Ati imaanii yoo mana kana dhufte miskinaa dhiifama gaafattee maal jira? Dhiifama gaafadhe. Yoo gaafadhe waan mirgaan qabare yoo Isoo gaafadhe. saayiba godhachuu barbaadda? Saayiba niin godhadhe yoo godhadhe ni danda'a eenyu na gaafata waa'ee imaanii maal irraa qabda? Isin waan Imaanii bara osoo yaaddeeti silaa sammuu qabaattee agartee miti. Imaanii geeluma ayyaan dhiifamaan si gaafadha akka mittan. Moo ayyaan akka dhiisarraa kanatti barbaadde? Ayyaana irraa kanatti an ayyaan intala dhalaatiin 50 dhiiraa isinii kanaan sodaanne ayyaan sodaadhe. Nu sodaachuu bar mootummaa biyya kanaatiif akka nama tasaa qabanne malee barsiifannee illee barsiifannee qabu. Wallah mootummaan maal na gootan yoo dhufte. Oo, Arifo, Mootummaa Arifo. Akka mootummaa akkamti? Akka- Isin mootummaallee isinuma sodaata waa hundaa isinuma sodaata. Anaa miti sun anaa miti. Ati sheexaana kaa sheexaana kaa tanaaf si dandeeti. Sheexaana miti sheexaanii bar uummata akka illee sodaatoo sheexaanii. Ati maal kana Kana kanatti ol fuudhin Harkatuma ati kan gootu malati. qoffee si cabsaan. Wala osoo hin qabdu lafa si maxxanse dirree. Lafa si maxxanse. Eh, wallahi. Kabajaa fi godhe. Midhaan as bu'uudha. Makaddaa lafa kaayee kabajaa fi godhe. Makaddaan qabu. Maal godhatu kun ammoo? Hin qabu. Maala tutteeti dubbii. Maaluma gara si gaggalcha sin akka qixxaa ibiddarra Gara gaggale haa gara gaggale waan taane isa gara gaggale ganaan gara gaggale taa'u. Ganaan gara gaggalu ta'a. Ati ofii kabajaa godhe ilaali. Wallaahi ofii kabajaa godhe. Qoffee si cabsaan. Kabajaa fi godhe jettan ta'e gara si balleessa. Boo ati maal wayii isaa rafeeti mee? Maal wayii isaa rafeeti? Ganganiis na wanta qabu. Maal wayii isaa rafeeti qoy? Fidiyoo fidiyoo sun. Dawaa sun fidiyoo. Fidiyoo sun. Yaa fidoo wayiitu nama waasina. Dawaa nama waasina. Obasi. Summii tanaaf bitaa haa duutu. Irra gurguraas haa duutu darbu yoo taate illee agartee miti. Yoo itti ganaa agartee miti. Lubbuu isii baate illee agartee miti. Yaa fi ganganiis. Osuma sirrii sanii shorroo isa kanatti. Wannummaa mana kanaa qabdu maaltu irratti? Maaltu mana kanaa qabdu? Maala tutteeti maala tuttee waan. Mana itti godhateeti. Nama maallaqa bittee kaan nama jiriisuudhaaf. Nama tumsiiftee. Ni guddi jaroo. Haa duutu. Haa duutu dha. Keessaa baatu. Dhugumti yoo. Irratti daanaa miila kana. Silaa garaa kan hundara deemanii. Miila kana ibsi. Arga darbinoo. Eh? Arga darbinoo. Walaa silaa fuula gadi darbinoo jedhu. Alaan guruu saaraa baanne malee. Isuma. Shaaraa isa geessin duuba zaatan. Zaatan shaaraa isa geessin. Namni tokko illee jira. Namni tokko illee jira. Namni tokko illee jira. Namni tokko illee jira. Nama walaa galee jira. Ifi shaaraa firra qabnu malee. Yookaan leelee keessa gadi darbinoo yookaan. Ammoo saamee qaba. Maaltu jira? Maaltu akka jirtu? Wani isin nagee warra nama caatee waan uummata. Afaan hoos fedha waan nama arsu gootu. Afaan hoos fedha waan. Arifo miila bichaa miti. Harkaa miila gorra gidiinaaf zikka gadi. Waan nama gabee jiru miti. Nama gabee jiru miti. Nama gabee jiru miti. Miilaa siinee deegartee miti harkaa siinee fureessinaa nama darbinaa siin jettan. Wanni gudduun maaltu jiru? Asilaa warra qopheessinee morma si kanaas diimnee Israa'el jedha warra. Nama guddaa kana maqabnee. Gabaa si kanaan jiru harkaa sana guutuu. Nama biraa himnoo kan. Nama biraa. Mee nama guddaa kana mee nama guddaa kana kana sigisu. Mataa qabu hundi isaati. Ani waa mataa qabuun danda'u namni zaatan itti yaamasu jiruun siin jedhe barbaadatti. Duba ni yaamnee tarkibnee. Kophaa hin fuudhu hin dinya. Wal dandeenyu qofa dandeenyu fuudhu. Namatti amna. Namni akka keenyaa wal lama sadii jiraate hin dandeenyu fuudhu. Goobsaalee hin dinyaan siin jibatan. Yookaan ijoollee lola dinya sana yaame kanas kaa'u. Isaan silaa wayii dubbatan ijoolleen gabaabaa. Laa nama tokkotti hin wanta. Namni dhugeenyaan dhala kana gootanii nuun jaabar. Dhala kana gootanii. Dhala ammoo tana gubu jirtu maali? Naguu jirtu namni akkasitti jiraatu akkasii naguu jirtu namni harkutti hin jiru bara. Namni biyya tanaa harkutti namni biyya tanaa hin beeku bara. Namni biyya tanaa Arabi jira. Maal itti yoo? Akkummaan goona dhibee jira mana. Yookiin mana haala keessa dhiibnee ismaa ulaatti sunnee biraan bas. Ulaatti dhiibnee? Biraan. Akka mana kaa dhumne ta'e. Amma ni gaggabdii malee bara wanni kun numaan taaneera. Summiin tun summii nama gaggabsitu malee summii uumaa nama gootu miti jeera. Summii si fide haa summii si fide. Ee haa summii nama jeeftu miti ree. Akkam goona ajjiisinaan jette summii itti neesifte akka goonu hin beeka. Ana kan tokkos hin beeku amma. Maal jechuudha qoy? Maal jechuudha? Hojii jibni miti takka. Hojii jibni miti. Si godhe naan jee kana. Yookaan koo qabe kanas. Ani yookiin sumaa. Si gara gachee. Sumaa si godhe jee nurraa sana beeti amma. Wala sana beeti amma. An irra si deebiin si yuntoo akka jibisi waliin si kaa'e. Wallahi ana irra taatu. Irra si deebiin. Maal jechuudha dhugaa kan dura maal godhe ta'e maal. Yookiin akkasii siree dhahee jettu wala dhusi. Ani man beeti amma. Qabi yoo kan kana siree gara gachee biraa naa illaa. Nama kana siree gara gachee deema. Namni tokko hin jiru miti. Namni tokko hin jiru Namni tokko hin jiru. Qabi yaa kan siree gara gachee naa illaa. Ani beetiin ani beetiin deema. Ani hin deema hin qabu. Ibsaa ammoo maal jechuudha kana Hin jechuudha. qabu hin deema. Dura maal hojjetee Nama deema. kana ta'e kana ani summii basa nama jettu seeni bara gisee itti nakka sun. Salaatti na godhe. Ajjeesu miti dura kan akkamiin nuuf bitu qoy. Siguun bitu summii nama gaggabsituu seeni malee seeni amma summii salaatti na godhu. Summii sana. Bowaan jemaa dhiisitti qabe kan maatan. Ibsaa ammoo yeroo kan dubbii biraan irraan fayyadamu. Ati dubbii biraan irraan fayyadamu. Maal jechuudha qoy. Dubbii biraan irraan fayyadamu mata mataa keetii. Intalli tun ammoo taa'i. Hin dammiif intalli tuni. Intalli tun gaggeeffamuu dhabdu malee hin duune taa'i ni gaggeessu. Summii tana hojjettu summii. Summii tana hojjettu maal fidee. Dhaggeeffadhu. Intalli tun ammaa kana agartii miti. Duun dhabdu. Kanaafuu ammoo qabe maal tana jala keenya yaana. Osoo yaane wal loluudhaaf kanallee osoo takka hin taane. Hin qabu. Nama du'e gubbattee waan taana. Ani hin qabu. Ani si bira hin beekne hin qabu si. Ati si dhiisi bitu. Ati. Boo gurbaa qabe ati Ati waan lakkisi. Eetu si dhiisi biraa deematiis. Hin qabina boodan. Maal jechuun Nama qoy? dhiisiftee. Saayiba jeetee waan kana ol si godhe. Godhe nama duba summii takkisina kan ta'e summii tana hojjettu kana miyoodha. Ibsaa dubbii Ani bara dura gima. Eessa baate? Hin qabu si dhiisi. Eessa baate? Achirra jirti. Qabeella. Ajira kan dhufe. As isi irratti sii taatis. Ani moo. Ee irratti sii taatis. Wallahi taaddan Walaa irratti sii taatis. Qabi yookaan hin takka. Hin qabu. Qabi. Hin qabu. Yookaan si gidee Hin irra qabu. Hin qabu dura maqee hin bahu. Gurbaa qabi yookaan si fedhe si fedhe si kaatisi. Harkuma nu qabu si jedhe. Achi si si jala kan dhufe. Hoo qabi eeyyee maa kanas. Qabi amma. Nagan lakkisi. Qabi laa kottu. Hin qabu. Qabi eeyyee. Isaan qabu. Oo isaan qabu. Waan hojii deeme isaan qaba miti. Hoo harka qabi. Waan qabu deemu rajii. Ibsaa maal jechuudha qoy? Hoo qabi. Nama hojjetee ni qaba. Hoo qabi haa. Hin qabu. Hoo dubbii dhiisuu hoo Hin qabi qabu. haa. Hin qabu. Hin qabu. Amma silaa amma sirraa hin beekamu. Ee baata qoy. Intalli hojii jennee miti. Amma mataa maal guutuu? Maal jechuudha ree? Hoo qabi gaafa kanatis. Hin qabu hin qabu ture. Ibsaa qabi kottu. Hin qabu. Hoo qabi haa. Maal akka wanta qabi haatis. Siifis yookaan wallaahi billaa ati duutee wanta taata qabu. Hin baatu yookaan maal jechuudha? Maal jechuudha? Booti jaafar rifatu jira dhiisan akka hin guriin. Maal rifata? Irra hojii bee. Maal rifata kana intala mujjima tanaa rifata? Awwan ni tuute malee isin akka calleettiin jirtu isin beektaa duraanu. Bara haatuutuun siin jee bara. Intalli tun tun lubbuu jirtu miti. Haatuu ture. Namni yoo nama gubees bara aadiidha. Amma awwan raajii deemee jiti. Eettiri gidee yoo nama gubuu qofa Nama jaase. Awwa ibsaa kee. Kee qabi intalli. Intala hin qabnu ammaan tana Yaa dhaggeeffadhu. kee mana geeffadhu sitti hima. Dhaggeeffadhu wanta kan sima. Maal? Hayyee mootummaan nuun dhiisu intala tana akkana goone. Naafettuu mee akkamitti baanamee kam jaanne. Mootummaan dhiitu. Boo mootummaan qabri jirti illee nu haa itti barbaade. Intaltummaan dunduunan. Anuma ganaa kun guddina na jaalchi deemee. Boo gurbaa kee qabi kottu. Si fayyada qabi kottu. Qabi yalla. Ammoo ani si rajjeessa ammoo. Si rajjeessa ammoo. Mootummaan dhiisu. Mootummaan dhiisu. Maaliif duraan namni itti taree? Seenaa kun summii sanii summii nama waa gootu seenan duran. Summii namaa gootu? Maali summii namaa goonu jira? Haa summiin ture hedduu jira tana yeroo sana eeggattu yeroo sana sirba jira summaan ture. Aboo gurbaa kee qabi. Garuu mootummaan waan kana guutuu argatu. Yalla mootummaa awwaallee ta'e gartee miti ni baafannaa yalla kan. Awwaallee. Ee. Akeetta Awwaallee baafannee. Qabi. Bara mootummaan waa meeqaan baafte? Kai awwaallee baafannaa dubbii dhiisi. Bara qaama seera meeqaan Qabi boo harka. Chorisee boo awwaallee baafannaa qabi. Aboo ishaaraan qaama si ijjeeraa nu fuudhanii nu tokkan moo kana. Boo ishaaraa fi jinni dhiisi qabi si daree ol qabnee si daree gara Ani hin qabu. Gurbaa koo qabi. Hin qabu sin jee. Mootummaa wajjinaanuu hidhuu koo Hin qabi. qabu. Qaba gurbaa. Ani hin qabu sin jee. Hin taa'ee gara bisu godhe. Koo qabi haa. Ani baafadhaa jiru. Feetu baafadhu biraa deemu hoo nama kan godhee mana keessa biraan taa'ee jiru. Gurbaa. Yalla ani hin baafadha kan tuan ta'a.